Wanti isin uumtanii hojjettan kun yerootti fudhattu ni barbaada. Waan tokko hojjettee siinii wayii gaafa barreessitu aartii keessatti warreen aartii ni beeku iskiriiptii jalqabu qopheessi. Kanarratti immoo lama taatanii wal deeggartanii hojjetaatiidha kan jirtani. Meega anis egaa miidiyaadhuma hawaasaa kanarraa isin argadhe. Daawwattoonni keenyas immoo bara fuula duraatti hojiilee keessan kan hordofanii akka laalanis abdiin qabaani. Jiraannu ta'a. Anaaf walaloon waan hundaa kooti. Akkaataan itti walitti dhufeenya keenyaas uumamaan ani barnootaan kan argadhe miti. Uumamaan kan hin ani qabu jechuudha. Barnoota gaafa barannu gumiin dagaagina afaan Oromoo jiraa miti. San keessatti barsiisonni keenya barsiisonni afaan Oromoo barsiisan ni jirani. Gumii garaagaraa ijaaramanii jiran keessaa gumii dagaagina afaan Oromoo keessatti kan hirmaachaa ture. Sanas ta'u immoo gama walalootiin kan hin dhiyaadhe. Gaafawwan eebbi garaagaraa jiru kan barattoota eebbisuun gaafa jiru wanneen kan gaafa ta'an haga dandeettii amma dura kaasee waa'ee harmee kan dubbatu. Egaa akkuma beekamu Oromiyaan godaanbaawwan garaagaraa qabdi. Sanumarraa kaasee an jaalalan Oromiyaan qaburraa kaasee jalba qaba koo maalifan Oromiyaan goone kan jedhurraa kaasee gama viidiyoo daqiiqaa afurii geessu kaniin Oromiyaa kan ibsuun godaanbaa jedhee dhufe achumaa kaasee taniin viidiyoo kiyya lammaffaa nuuf gamee jedhuu fi sororsaa jedhu kan viidiyoo sadaffaa itti fufee achumarraa ka'e immoo weellisaa keenya hedduu jaalannu kan. Fuula rabbii deemee nu duraa rabbiin kan jannataa godhu Hacaaluudhaaf walaloo awwaardisaa biratti hojjedheen ture.